jaartiin ta'e leencaa takka waggoota nama akka jaartii kanaa qabaachuuf bu'a alhamdulillah ijji tanajjaa jecha lolini tanajjaa jechuun najjaas. Mee rakkoon qabu atummaan qabbanaa'ee nuti jaartii ta'e si galchuuf dararamu jirra ati ammoo jechuun taatii daqiiqa naa godhu takka wal agarra jechuuf tanaaf nan addatiniiti. Hayyee jechuun anillee si galchu jechuun fatii haa dhagayyi. Sossobe naas hin jee jaartii jechuun ni sossobanii gorfatan malee miidiyaa rabbaniin arrabsanii. Mashi Najjaashi manatti fidee faatee Najjaashee Najaatee Maarree manatti fidu maaltu si fideeti Aashee Aashetti manatti si fide. Kanama waan badii kanaa dalagu irraa fagaadhu ati manuma guddaa abbaa ilmaaniiti badii kanaa kanan dalagin nuti si gorsine malee sin arrabsine. Dhiirallee jechuun yoo akkasii tumsu ta'e dhukkeessituu osoo jiraa qabdi maali ati maal taatee garuu fayyuma rabdaati namni jiraa jaartii kana qabaate jechuun taa'e si itti boonaa bara dhugumatti itti boonaa qabu leenjummaa kanaa jechuun kan dhiira kana akka rarraaftee akkasii tumtu qabdee akkasii lafa dalutu jabtuu qabda maashaallaa asitti qoottee yaadi maaliif jechuun. Assalaamualeykum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Salaamtaan teenya egaa taa'onni irra haate bakkuma isin jirtanitti isin haagessu jecha egaa har'allee wanni qabannee isin yaanne jechuun wooma duniyaa Itoophiyaa fi wooma abdiiti waa'ee abdii kana jechuun nama dhiba maaliif ani jaartiisa ani jalaan ariine isaaniitu wadhabee adda jechuun adda deeme takka duniyaa jechuun ani ariine biraan dhaabbee akka nama tokkootti akka nama oromootti biraan dhaabbee silaa namni jechuun jaartii bira namaa dhaabbatee jaarsa ka'ee jechuun galatoomu qaba an akka kiyyatti fiinoo biraan beeku an akka kiyyatti silaa ammoo balloo isii tokko si jaartii ta'etti balleesse jaartii ta'e rarfadhu jedhanii jechuun anachuun an arrabsanii animmoo waan hin qalatee jaartii ta'e jiruusaniif. Baga na arrabsite galatoomi jeetiin jaartiitii arfadhee jechuun jaartiitii sana hojii jiraachuu jalqaba takka yoon golfachuu dadhabe jaartiitii sana naagalchaan ja'anii yoon galullee didde jaartiitii miidiyaa rabbeeti sin arrabsu nama jechuun jaartiitii bira dhaabbatanillee kabajaaf waan bira dhaabbateef jaartiitii bira waan dhaabbateef kabajaaf jechuun nama sanillee hin arrabsu garuu gaa namni kun jechuun namni manguddoo jechuun dikee takka arrafamuu yoo taatee sirrakoon qabu jechuun garuu dhiira taatee jechuun dhiira ofirraa nama dhorkina duniyaa jechuun dhiira caalti garuu maaliif beekta dhiira caalti si namni akka jaartii isaa tana qabu garuu maashaallaa jaartii isaa tana jechuun silaa jala kufee itti bo'ee silaa jaartii tana galfate takkaawu jaartii tana miidiyaa irratti jechuun dhaadheessee jechuun bakka silaa arrabsu. Jaartiin tiyya jechuun mootiidha jaartiin tiyya leenca jaartiin tiyya jechuun nama jechuun diina kiyyaafuu takkaawo nama jechuun naannoo ollollee nabira dhaabbattee akka dhiiraatti jechuun qoma dhaabbattee nabira dhaabbattee jechuun nama san alagaa san takkaawo nama ollollee sanarraa deebifti jeessuun silaa akkasitti isinan kokkofalchiisee takkaawo xaxxabachiisee jechuun gorsee jirate jechuun gorsaa fi. Waa'ee jechuun leencummaasi takkaawo waa'ee gootummaasi waa'ee jaalasi nama gaariidha haati mana kiyyaa haati ilmaan kiyyaa rakkoon qabu bakka itti wal dhabne qabna malee namni wal dhabee jechuun walitti hin araaramaa bakka sanamma ishiirallee an jiraadhe jechuun duniyaatiyya rakkoon qabu mana keessa fixannaa miidiyaa irratti hin fixannu. Miidiyaa irratti jechuun ansi arrabsuun bu'aan qabu ati na arrabsuulleen bu'aan qabu garuu maaliif tokko tokkorra jiraachuu wayyaa hogguu kana jiran ammoo dhalaatu dhiirarra jiraata moo dhiiraatu dhalaarra jiraata yaa jara keenya mee daawwattoota keenya jechuun waan kana maaliif addan baafneessin balloota arrabsee balloota jechuun jannaa fedhaa balloota maarree waan akkanaa kana dhiisaa waan akkanaa kun qaanii nuti akka manguddootti jidduu dhaabbanne. Sana jechuun maali nama kana waliin fixuu takka waliin naquu malee nama kana jechuun qabbaneessitanii jechuun walitti araasuun beektanii. Maal daawwattoota keenya jechuun cinaan tokko jechuun achi gubbatti haasawaa adda addaa gurbaa maraachitan gurbaan xiqqasho duraanuu wayiitu bira jedhamu kaatee gurbaa maraachitan akkanaan godhina. Achi kun jechuun waliin nama naquu jaamti malee walitti nama fayyisu takka walitti nama harkisu hin jaamtu nuti jaartiisaa bira dhaabbachuun dirqama jechuun dhabnaa. Jaartiisaatti ta'e nama biraas dhiyee fatiyaa bira dhaabbachaa turre namoota biraas dhaabbachaa turre maali jechuun.
xiqqoo namni tafiyoo dhuunfaa irra kaa'ate. Ta namaatis taakkuu irra kaa'utu bareedaa jechuun akkasitti wayita Oromoon waan akkasii jaati garuu karaa jechuun bareedina takka karaa jechuun jira kana walitti deebisuudhaa haayaan hundaa garuu uffatee haallee jechuun jidduutti hedduudhaa cinqamu jirti maaliif karaa abdiitis deemtee abdii kana sii ijaartii ta'e tana walitti hirmaan galchaa akkana garaatee jidduutti cinqamuus nuttis ni garra daawwattoota kan jechuun isinillee ni gartanii garuugaa. Warreen jechuun fiidiyoon marree karaa keessaa kanaan hedduu jechuun warra abdii bira dhaqee abdii karaa jiruus numa jira maaliif duraan isin manguddoo jechuun manguddoo abdiin mari'attanii duniyaa maaliif hin galchine jettanii duniyaa immoo nuti jechuun qabbaneessine jirra akka isiin arrabsine goone naafateeyanii fateeyaalleen hedduu takka jechuun dalagu jirti waan abdii fi waan fateeyaa kanatti maashaallaa fateeyaa teenya galatoomii wallaayi dhugatti galatoomii namni akka keetti hin jiru namni akka keechuun. Nama gorsuus karaa jechuun namni waasirraa laallatus ati beektuudha. Maashaallaa akkamirra siyaasuu itti siyaa'ii da'uun sinjaa jaala namaati. Jaala namaa itti siyaa'ii da'uu duniyaa tanallee akkana haa godhanne jechuun hedduu takka jechuun naaf jechuun hedduu takka jechuun naafi haati Hamzaadha. Fatiyaan hedduu takka jechuun gaa jechuun gorsine jechuun silleen nu dhageesse fatiyaallee dhageesse jirti jechuun ansiin dhagaa miidiyaatti libeen arrabsu innummaan akkanaan arrabsine jettee garuu edda itti deebi'eeni kafatiyaan gorsite isaas gorsite isiillee gorsite biraa deemte gurbaan gaa wallee jechuun duraan immoo wallee bakka hin jirre malee waa taayisiin manarraa baate sanaaf miti. Duniyaa kan akkana marre balloo ati naasii ta'a balloo ati marreen si godha balloo ati miidhagsoon si godha yoo feete jechuun gadiin baay'ata yoo feete aboo jaartiin ta'e nama tumtee fati nama tumtaa jaartiin ta'e nama tumtee jaartiin ta'e jechuun leenci taateef jaartiin ta'e najjaa tumteef ati balloo tumuu qabda jechuun. Isin maali bakka hundaa namootuma feetanii namootuma jaalattanii jira keenya jechuun duniyaallee maashaallaa jechuun gaa dhiira jechuun sochi dhaabbattee jechuun gaa dhiira manatti jechuun dhalaa sibiitu tanaa jechuun gaa dhukkeerraa kaabte bakka dhukkeerraa kaabte najjaashi bakka itti cabsite najjaashi miti najjaati jan najjaati ati bakka dhukkeessarraa kaabte duba abdeetti akka maqaa jechuun dhalaa si baruun barbaadda moo jechuun balloo tumteeti balluu maqaa dhalaa barbaada. Awwaara beejii yoo jaartiin nama tumte jaarsee nama tumuuti jaartiin leencaa ati garuu silaa leencummaa gabaattee duruu manatti naa dhufte leencummaa san hin qabdu garuu maaliif beektaa xiqqoo obsaati jechuun obsi namni dhiirti tuni obsa qabaachuu qabdi akka dhalaatti obsa dhabdee fiiguun qabdu ati maaliif jaartii ta'e tasaasii jalaa deemte jaartii ta'e haadha ilmaan keetii guutuutii ta'e maaliif nama jechuun sibiila dhaabbatu maashaallaa ni qabdaa. Dhiirallee obboleeyyan qabaachuu baattu obboleettiif siif taati abbaafillee siif taati haadhaafillee siif taati maaliif obboleeyyanillee siif taati dhiirallee jechuun yoo kasitumsu ta'e dhukkeessi osoo jiraa qabdi maali ati maal taate garuu fayyuma labdaati namni jiraa jaartii kana qabaate jechuun itti boonaa bara dhugumatti itti boonaa qabu. Leencummaa kanaa jechuun qadhiira kana akka rarraaftee akkasumas qabdee akkasumas lafa darbuutu jabtuu qabda maashaallaa asii xiqqoo itti yaadde maaliif jechuun xiqqoo yoo maali inaaf haasa keessa jira mucaatiiti jechuun namaatu narra fudhachaa inaaf ta'u maali asii waan akkanaa kana dhiisuuti simbaan jaartiin ta'e jechuun maashaallaa miskiina jaartii ta'e jechuun galfadhu hojjaasee tasgabbaa'ee ifillee galfachuu dandeessa mashuma guddoo maayeedda mashumummaa eedda jaartiin jaartii ta'eeti. Jaartiin haadha ilmaan keetiiti. Telefoonii dha'iifi haadha ilmaan kiyya akkana akkanaa duniyaati kiyya hoggalii anaasii balleessa jiin maali keessaan fudhatan miidiyaa irratti fudhachuu dhiisaa miidiyaa irratti dubbachuu dhiisi miidiyaa irratti waan jaartii dubbachuu dhiisi maaliif amma sitti dubbatu malee waan miidiyaa jechuun jaartii waan jaartii ta'etti miidiyaa irratti illee dubbachuu hin fedhu garuu maaliif isin dhugumaan miskiina hoggaanne hin aarin dhugaan miskiina isin dhugaan leencaas. Dhugaan jechuun nama suuraa dhorkiti dhugaan dhalaa sirrii jirtu suuraa dhorkiti duniyaa irratti fuudhaa gubii gadi ati waan kana mee kana keessaa fixiiti isuma leenjitti tanaa hojii jiraadhu meenaas hin jee fuudha barbaannaa na'u karaa sirriitiin fuudha mashina ajjaas manatti fidee faatee najjaashee najaatee maarree mana sii fidu maaltu sii fideeti aashee aashetti mana sii fide. Kanama waan badii kanaa dalagu irraa fagaadhu ati manuma guddaa abbaa ilmaaniiti badii kanaa kanan dalagin nuti si gorsine malee si arrabsine jaartii ta'e jaaladhoonni malee jaartii ta'e arrabsin jenne jaartii ta'e miidiyaa irratti arrabsin jenne yoo jechuun kasii galtu taate
yoo asii galtu taate isa dhiiroo namnummaan kun akkamii yaadamu sababa akkamii yaaddaati dubati dhiira moo dhalaadhame oguu kanaa dhalamu dhiira dubati mee maal akkasii jennu barbaadame habiibii kiyya jaartii ta'e galfadhu yoo feenamtu keessaa baanee jira waa'ee keessanii waa jaartii ta'e keessaa baanee jira akka jaartii ta'e ati jaartii qabdu jaartii qabna garuu maaliif jaartii miidiyaa irraa jechuun itti caaqaan oliini jaartii hara keessaatiin dubbise. Baarfaan isitti dubbachuu jiran nama dhagee fatihaan isitti dubbachuu jirti nama dhagee daawwattoota keenya qofa isitti dubbachuu jira abdii waan kanaa kan dhiisi jaartii galfadhu jaartii miidiyaa irratti hin rabsiin jaartiin dheengatti maas telefoonii kadhannee kanaa hoos irraa fuune anaa fi birraan dheengatti kadhanneeti kanuma jechuun naati kennaa rabsitu barnoota obsa qabna wallaahi maashaallaa dhugumatti obsa qabna obsa qabnaas ammaas obsa rabbi nu waaqan maaliif nama arrabsu irraa dalagaa qabna nuti maaliif nama ol taasisu irraa dalagaa qabna malee nama ol simachuu irraa dalagaa qabna malee. Nama wal arrabsiisuuf dalagaa qabnuuti. Nama arrabsiisuuf illee dalagaa qabnuuti. Nama gorsuu qabna. Nama waan beekne fakkii keetti kan hunda waa barsiisuu qabna. Habiibi kiyya baradhu. Jaartii ta'e immoo galfadhu. Haadha ilmaan keetiiti. Arraas ta'ee borus ta'ee ni galti duniyaa. Gaafa galtee asiin dandeessu ni galti. Ifiin illee immoo galti duniyaati. Duniyaati amma ifumaan galinaas hin jee. Maaf hin sanyee beektaa? Yoo manguddoo illee akkasii galchi taate. Atillee nuullee diddee rakkoon qabu. Galatoomettillee nuti dide abdiillee nuti dide abdiitu naan galchinaa jee nuti dide atillee nuti dide nuti dide duuba kana gurbaa urree itti hin fannifnu akkamiini jaartii ta'e ni galchineenna itti dubbanne naan galchinaa jaartiitti yoom fedhu jaartiitti akka dhalaa daranii itti haasawa dhalaanu akkasaa kanaa miti aboo tasgabbaa'eeti jaartii ta'e galfadhu nu achi galfadhume nuti siin galchinu nu achi galfadhume nuti yoo si walii galtan feenaami yoo si wajji jiraatan feenaami. Jaartii ta'e galfadhu fatihaa diduun fatihaa harka darbuun fatihaa nama hundaa kabaja bar baar nama hundaa kabaja bar nama keessaan si dhufe hunda nama hundaa kabaja bar hedduutu akkas hojjaasanis karaa jiran balloon dhageenyi karaa ballootiin isaan kana keessaa dhagee meeta kaafatii ma dhagee amma waan yeroo ammaa kana keessatti dhalaatu dhiirarra beektuudha yeroo ammaa kana keessatti dhalaan dhiirarra beektu jeetii yaadan fatihaan amma dhiira hundarra isii caalaa miskiina. Hedduu waa hubatti hedduu jechuun namatti nama kana walitti araarsuufis hedduu jechuun tasgabbii qabdi hedduu nama gaariidha jaarsasii kabajuunis hedduu nama gaariidha nama walitti araarsuunis hedduu nama gaariidha meenu dhageen fatihaa dhagee duniyaatti leedhee qarattee sillee dhuftee qarattee mee duniyaatti jechuun fatihaa jenya khalaas dhigeetti galchijime isin jidduu dhibite nama sammuu qabu nama yaadu nama jaarsaa fuusisee barsiin. Nama maasaa jechuun sadaffaallee fuusuu deemu barisiin mee takka ogu takka jechuun fatihaa tanarraa waa baradhaame ogu takka illee jechuun waan barattaniisin waa baradhaanaa isin hin jee mee asumaan daawwattoota keenya hedduu takka jechuun nullee arrabseedha ani rakkoon qabu mee annallee arrabsinallee dhiisi feetuu arrabsi feetuu dhiisi garuu jaartii ta'e galfadhu jaartiin jaartii ta'eeti haadha ilmaan keetiiti jaartii ta'e miidhara baatee hin arrabsini anna arrabsi rakkoon qabu ayyoo feetu mana nokkootti rakkoon qabu yoo feetu ala neegaduu rakkoon qabuuni. Dhiiraa fi dhiira wallaala rakkoon qabu andiriyaa si kaa'u feetu diriyaa na kaa'u wallaala takkaawu godha si kaa'u awaayaa innallee kabalchiifte mee daawwattoota keenya jechuun asumaanuu itti bilbileetiin hedduu takka jechuun isinillee na qalattanii jechuun itti bilbilee kana kana nutillee ni dhageenya waan jettaniif ragaa waan isin ta'u edallee gartanii ammallee telefoon keenya itti bilbileetiin. Aloo salaam aleekum. Aloo salaam. Abaabdi kam Awa waan abaloodha. Maal irraa lamma doorgaati? Awa waan wanni si dheef. Awa waan wanni si dheef jechuun jaartiin teetuun qilleensan dhugini jaartii ta'e sana ilmaan galchii jechuun si dhaheera. Aboo gaarii miti jechuun isiillee qarannee isiillee qabbaneessine akka galtullee goone. Aboo hin jarjarin ka meere geeffadhu abdii keenya hin jarjarinii. Aboo hin jarjarinii jaartii teetiif lollee jechuun siin loluun rakkoon qabu silaa galatoomaan jechuu qabdaan loluun qabdu.
Saboramni jaartii fi bira namaa dhaabbate jechuun maashaallaa takka hoo galatoomee jechuu qabda. Siin lolle malee jaartii ta'e hin lolle. Aboo Najjaash jechuun Najjaash tumuudhaaf Najjaash bakka biraa tumtee Najjaash jechuun walitti isin direewu kadhalaa jechuun manatti jechuun taa'an sibiduu ni jira jechuun michoota illee walitti tumtee jechuun bultiisiitti boorosiiti maaliif yoo fuute jechuun karaa biraa karoomee jechuun nagaatiin fuudhi. Jaartii tajaajila jechuun dhalaa manaan fudhatini saniif jechuun tumte Najjaash illeedha. Najjaash bukka bultii ta'e sallaa keessiidha. Isa baga tumtee rakkoon qabu. Ta Najjaash jecha lolini. Ta Najjaash jechuun Najjaash. Mee rakkoon qabu atummaan qabbanaa'ee nuti jaartii ta'e si galchuuf dararamu jirra. Ati ammoo jechuun taatii daqiiqa naa goruuf takka hoo wal agarra jechuuf tanaaf nan addatiniiti. Hayyee jechuun anillee siin galchuu jechuun fatii haa dhagee. Sosobanaa siin jaartii jechuun ni sosobanii gorfatan malee miidiyaa rabbanii arrabsanii. Aboo ni hin baa jechuun annagaa ni dubbisiira mee hin loliin kaatas gabaa inni dubbisa. Wayii wal bira irraa telefoonaan ni dubbisu jira mii. Hayyee nuti jechuun jaartii ta'ee jechuun keessaanii dhaabbannaa. Fatihaa jechuun itti goonee jira. Fatihaa dhagee. Fatihaan galchitee asiin jidduu fixxu. Fatihaan tun jechuun nama gaariidha. Nama miskiina. Nama namni nuti dhaga'u.